Akkam jirtu daawwattoota OMN oduuwwan OMN kasaati kana isinitti himna. Manni maree bakka bu'oota uummataa yaa'ii idilee 21ffaa har'a bitootessa 20 bara 2025 bakka ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed argamanitti adeemsee jira. Dhimma paarlaamaa keessaa yoo baanu godina Salaalee Aanaa Darraa magaalaa Salalqullaatti humnoonni finxaaleeyyii faannoo humna haaromsaa jechuun leenjii gaggeessaa jiru jedhu. Aanaa Dagam keessatti konkolaataa deddeebisa uummataa Finfinnee irraa imaltoota fe'ee gara Dabra Maarqos imalaa ture irratti haleellaa hidhattoonni bitootessa 17 bara 2025 raawwatanii namoonni 56 ol butamanii dhabamsiifamuun dhagaamee jira. Lammiileen Afrikaa kibbaa 70 ta'an Ameerikaatti koolgaltummaa gaafachuuf fedhii agarsiisaa akka jiran Ameerikaatti manni marii daldalaa Afrikaa kibbaa beeksisee jira. Manni maree bakka bu'oota uummataa yaa'ii idilee 21ffaa har'a bitootessa 20 bara 2025 bakka ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed argamanitti adeemsee jira. Miseensonni mana marichaa dhimmoota siyaasaa, nageenyaa, dinagdee, qaala'insa jireenyaa, dhimma Tigraay fi hariiroo biyyoota ollaa irratti xiyyeeffachuu ministeera muummee Itoophiyaatiif gaaffii dhiyeessanii jiru. Ministeerri muummee Abiy Ahmed gaaffilee miseensonni paarlaamaa kaasaniif deebii laataniin bara bajataa dabree Itoophiyaan guddina dinagdee 8.1 galmeessiftee turte jedhan. Bara bajataa keessa jirru kanatti immoo 8.4 guddachuuf hojjechaa jirti jedhan. Gama guddina qonnaatiin Itoophiyaan Afrikaa irraa biyya oomisha qamadiitiin sadarkaa duraa irratti argamtu ta'uu ibsan. Kana malees Itoophiyaan alergii bunaatiin ji'oota 8 dabretti qofa sharafa alaa doolaara biiliyoona 1.2 argachuu himanii bara bajataa kanatti damee kanaan doolaara biiliyoona 2 argannaa jechuun ibsanii jiran. በድምሩ በዚህ ዓመት ኢትዮጵያ ከ7.7 ሚሊዮን ሄክታር ያላነሰ በስንዴ ሰብል የሸፈነች ሲሆን ከዚህም ከ300 ሚሊዮን ኩንታል ያላነሰ ምርት ይጠበቃል። ዛሬ ኢትዮጵያ በአፍሪካ ከፍተኛው ስንዴ አምራች ሀገር አድርጓታል። Daandiin qilleensa Itoophiyaa buufata daandii qilleensa Afrikaa isa guddaa ta'ee fi maallaqa hidha haaromsaa ijaarsisuuf ba'e caalu gaafatu ijaarsisuuf haalduree xumuraa jiraachuu ibsanii jiran. Damee indaastirii irratti jijjiiramni olaanaan jiraachuu eeruun damee tajaajilaanis guddinni mul'achuu ibsan. Gaaffiin biraa miseensonni paarlaamaa kaasan dhimma qaala'insa jireenyaa yoo ta'u, qaala'insi jireenyaa sadarkaa olaanaan jijjiirama agarsiisee jira jedhan. Bara darbe qaala'insi 29 irra ture, bara kana parsantii 15tti gadi bu'ee jira jedhan. Miseensonni mana maree haala qabatamaa hawaasa keessa jiru waliin guddinni dinagdee fi qaala'insi jireenyaa mootummaan himatu wal dhiitaa yoo jedhan ministeerri muummee qaala'insi jireenyaa hir'ate jechuun ol ka'iinsi gatii hin jiru jechuu miti jedhan. አምና ከነበረው 29% ገደማ አሁን በዚህ ወር 15% ደርሷል። ይህ ትልቅ ድል ነው። በተሰራው ኢንተርቬንሽን ከፍተኛ ውጤት መጥቷል። ኢንፍሌሽን ላይ ምን ማለት ነው? ይሄ በገንዘብ ፖሊሲ ማሻሻያው የበጀት ጉድለት ከብሔራዊ ባንክ የሚሟላበትን መጠን በመገደባችን ወደ ኢኮኖሚ የሚፈሰው ገንዘብ ቁጥጥር ስለሚደረግበት ከዚያ ባሻገር የምርት እድገት ስላለ በግብርናው ኤንድ በተደረገው ኢንተርቬንሽን የምርት እድገት ስላለ በገበያ ትስስር በተለይ ሰንዴይ ማርኬት ላይ አርሶ አደር በቀጥታ መጥተው ገበያ ላይ በሚያውላቸው ከባቢዎች አዲስ አበባ እንዳያችሁት በአንዳንድ ሴንተር ግንባታዎች ቀላል የማይባል ጠቀሜታ አስገኝቷል። ከዚያ ተጨማሪ ለእጅ አጠሮች የማድ ማጋራት ብዙ ቤተሰብ ብዙ ጎረቤት የሚጠቅም ተግባር ነው። Gama qonnaatiin Itoophiyaan xaa'oo kuntaala biiliyoona 24 galchaa jiraachuu ka'eera ministeerri muummee guyyaatti xaa'oo kuntaala 150 buufata galaanarraa fe'aa jiraachuu ibsan. Xaa'oo kana qe'ee qonnaan bulaatiin gahaa kan jirru waraanaan tiksineeti jechuun kasaaraa xaa'oo geejjibsiisuu ibsanii jiran. Fedhii Itoophiyaa guutuuf xaa'oo alaa galchuu caalaa xaa'oo biyya keessatti oomishuun filannoo osoo hin taane dirqama waan ta'uuf waggoota ittaananitti xiyyeeffannaa guddaan hojjennaa jedhan. Waggoota ittaananitti piroojeektii hidha haaromsaa xaanee piroojeektii guddaan biyyattiin hojjettu ፕሮጀክቲ ኦሚሸ ጣውቲ ይላል ማዳበሪያ 84 ቢሊዮን ብር ነው የምንደጉመው
በአንድ ኩንታል 3700 ብር እንደጉማለን። እኛ ማዳበሪያ ስለማናመርት የማዳበሪያ ዋጋ አንወስንም። አምራቾች ዋጋ ተምነው ለኛ ሲያቀርቡ አርሶ አደሩ እንዳይጎዳ አቅም በፈቀደ መጠን እንደጉማለን እንጂ ዋጋ አንወስንም። ነዳጅ በሚመለከት 72 ቢሊዮን ገደማ ተደጉሟል። ነዳጅን በሚመለከት የተከበረው ምክር ቤት መጠነኛ ግንዛቤ እንዲይዝ በዓለም ገበያ ቤንዚን ኢትዮጵያ በሊትር 129 ብር ትከፍላለች። 129 ብር። ኢትዮጵያ ውስጥ ግን 101 ብር እንሸጣለን። ሂዳሮምሳ ኢላልችሱን ኢብሰላተኒን ጆተ ጃን ኢታነን ኬሰቲ ሂዳሮምሳ ኒ ኤቢሲፍና ጀዳን ይጅራን። ህዳሴን በሚመለከት እንደተባለው ብዙ ዋጋ የተከፈለበት ነው። 1 ብር እርዳታም ሆነ ብድር ከውጭ ያልተገኘበት ነው። ብዙ ፈተና አይተንበታል። ቢበዛ በሚቀጥሉት 6 ወራት በጋራ ሪቫን እንቆርጣለን። akkam jirtu daawwattoota OMN tumsi hundeeffama saarraa kaasee hanga ammaantan OMN'if gootan OMN waggoota 10 oliif osoo walirraa hin kunne sagalee uummataa akka ta'uu dandeessisee jira. Har'as yeroo kamii ol deeggarsi keessan OMN'if wabiidha. Warra sagalee hin qabneef immoo sagaleedha. YouTube OMN subscribe, share, like, comment gochuudhaan qabiyyeewwan keenya hedduu biraa akka dhaqqaban godha. Mallattoo bilbilaa cuqaasuunis qophiiwwan keenya battala tamsaanitti yaadachiisi akka isin bira ga'u tolcha. Mallattoo subscribe jettu cinaa kan jirtu join ishee jettu tana cuqaasuudhaan immoo karaa YouTube keenya OMN maallaqaan deeggara. Doolara tokko tuqaashanii kaasee hanga fedhaa fi humna keessanii gumaachuudhaan super chat fi stikeroota bitachuun tumsa godha. Yoomillee tumsi keessan hiree OMN kan murteessuu fi wabii fi hamilee uummata keessan dheebuu miidiyaa qabuu akka ta'e hin dagatinaa. Galatooma OMN ijaaf gurra uummataa. አልፎ አልፎ በግለሰቦች ደረጃ መከላከያ በአማራና በኦሮሚያ ተበትኗል ተወጥሯል እና ጊዜው አሁን ነው ብሎ የሚያስቡ ግለሰቦች እንዳሉ እንሰማለን። ምክሬ አይመስለኝም፣ አያዋጣም፣ ተውት ነው። እንደዛ አይመስለኝም፣ አያዋጣም፣ ድሮም አላዋጣም፣ አሁንም አያዋጣም። የሚያዋጣው መነጋገር ብቻ ነው። በንግግር ውስጥ ይመለሳል። በእኛ በኩል ነገር ማጋጋል ብንፈልግ ፍላጎታችን እንደታወቀ ጦርነት ጨማቂዎች ብንሆን ኖሮ በቂ ምክንያቶች ነበሩ። ግን አንፈልግም። ከሰላማ ከእያንዳንዱ ቀን ስለምናተርፍ አብዝተን የምንሰራው ለሰላም ነው። Dhimmoota rakkoo nageenyaa wajjin wal qabatan irrattis yaada kennanii jiran ministeerri muummeen walitti bu'iinsi Itoophiyaa keessaa uumama isaatu rakkoodha jedhan. Aadaa siyaasaa biyyattii wajjin wal qabataa jedhan. Mootummaan tokko osoo gadi hin dhaabbatin miila jalaa butuun aadaa siyaasa Itoophiyaa ture jedhan. Kan lammaffaa ilaalcha sooshaalizimii irraa kan maddu aadaan mariidhaan rakkoo furuu dhabamuu fi wal balleessuu. Mootummaa humnaan jiksanii aangoo qabachuun aadaa siyaasaa gareewwan siyaasaa keenyaati. Aadaa nu waliin dhufedha jedhan. Mootummaan isaanii qeeqaaf obsa akka qabuu fi yaada ofii ibsachuun nama hiisisee akka hin beekne dubbatan. Mootummaa isaaniis mootummaa waggaa 7 keessatti olloota isaa waliin osoo waliin lolin dabarsi jechuudhaan mootummoota darbanirraa adda godhanii kaasan. Waa'ee waliigaltee Piriitooriyaa yoo dubbatan Piriitooriyaan kutannoo nagaadhaaf qabnu kan itti mul'ifne jedhan. Seenaa siyaasa Itoophiyaa keessatti barmaata haaraadhaas jedhan. Mootummaan keenya osoo waraana mo'atee jiru mariif kan taa'e nagaaf kutannoo waan qabuufi jedhan. Haa ta'uutii waliigalteen Piriitooriyaa akka barbaadamutti hojiirra akka hin oolle ibsanii jiran. Sagantaawwan loltoota deebisanii dhaabu buqqaatota deebisuu fa'i garuu ammallee harkifatanii akka jiran ibsanii jiran. Mootummaan federaalaa borumarraa kaasee kanneen qe'eerraa buqqaan deebisuuf kutannoo qabaa jedhan. Dhimma kana siyaasaa walitti makuutu rakkoo fidee jedhanii jiran. Mootummaan obbo Geetaachoo Raddaa fi Jeneraal Tsaadqaaniin hoogganamu waggoota 2 darban carraaqqii waraana hambisuuf gochaa tureef dinqisiifatanii jiran. Yeroo ammaa yeroon bulchiinsa yeroo Tigraay dhumuu kan ibsan ministeerri muummee qondaalota bulchiinsa yeroo fi humnoota siyaasaa garaagaraa naannichaa wajjin mari'atanii hanga filannoo naannichatti gaggeeffamutti waan fooyya'uu qabu fooyyessuu irratti hojjechaa akka jiran ibsanii jiru. Humnoonni uummataaf qabsoofna jedhan barnoota, dameewwan barnootaa, fayyaa fi dantaa uummataa hedduu miidhuu qeeqan waa'ee hidhattootaa yoo dubbatan. ፕሪቶሪያ በሚመለከት ፕሪቶሪያ ታሪካዊ ስምምነት ነው። ለብዙዎች ልምድ የሚሰጥ ስምምነት ነው። ያም ሆኖ በስምምነቱ መሰረት የሚጠበቁ በበቂ ያልተፈጸሙ ጉዳዮች አሉ። አንዱ ዲዲአር ነው።
የተወሰነ ሙከራዎች ቢኖሩም ዲዲአር በተሟላ መንገድ አልተፈጸመም። ዲዲአር አለመፈጸሙ ፕራይመሪሊ የሚጎዳው የትግራይ ህዝብን ነው። ማስተማር፣ መቆፈር፣ አገር ማልማት የሚችሉ ወጣቶች በወታደር ስም ተቀምጠው ለትግራይ ክልል የሚሄደውን በጀት እንዳለ ለቀለብ የሚያውሉት ከሆነ ትግራይ ውስጥ ልማት አይመጣም ማለት ነው። የተፈናቀሉ በሚመለከት በራያ እና በጸለምት ጥሩ ስራ ተሰርቷል። በወልቃይት አካባቢ የተጀመሩ ጉዳዮች በተፈለገው ደረጃ አልሄዱም። አሁን በእኛ በኩል ማስተላለፍ የምንፈልገው መልእክት የፌደራል መንግስት ከነገ ጀምሮም ቢሆን የተፈናቀሉ ሰዎች ለመመለስ ዝግጁ ነው። ሀላ የሮረቲስ ዴቢዮ ከነን ኢትዮጵያን ፈዲውላ ገላናቲፍ ጀቻ ኤሪትሪያ ወራኑ ኢንፌቱ ጀደን ገሩ መሪ ፌና ጀደን ቃምኒ ኑወራኑ ጅራናን ገሩ ሶዳ ሂንቀምኑ ጀደን ጅረን ዲሚ ገላና ዲማ ዲም ጅራቹ ፊጅራቹ ደቡ ብየቲስ ተው ይብሰን ጅረን የቀይ ባህር ፍላጎታችን ከሶማሌ፣ ከጅቡቲ፣ ከኤርትራ፣ ከኬንያ የሚያጣላ የሚያዋጋ መሆን የለበትም። የጋራ ሀብት ነው። 5000 ኪሎ ሜትር ሲሾር አለ እዚች ቀጠና ውስጥ ለሁላችን በቂ ነው። ተነጋግረን ተግባብተን ሁሉ ተጠቃሚ በሚያደርግ መንገድ መፈጸም ይቻላል። ሰሞኑን ከኤርትራ መንግስት ጋር ግጭት ይፈጠራል የሚል ስሞታዎች ይሰማሉ። ለተከበረው ምክር ቤት፣ ለኢትዮጵያ ህዝብ፣ ለኤርትራም ህዝብ እና መንግስት በዚህ ምክር ቤት ፊት ቆሜ ላረጋግጥም ወደው ኢትዮጵያ ለቀይ ባህር ስትል ኤርትራን የመውረር ፍላጎት የላትም። ያላት ፍላጎት እንነጋገር ነው። ኢማ ፓርላማ ከሳዮ ባኑ ጎድነ ሰላሊያና ደራ መጋላ ሰላልኩላቲ ሁምኖን ፊንጣለይ ፋኖ ሁምና አሮምሳ ጀቹን ለንጂ ገገሳ ጅሩ ጀዱ ቀሙሌን ነገኛ ሞቱማ አንቻ ጨሊሰኒ ላሉት ጅሩ ከንጀረን መደ ነው የምን ቄሮ ሃዶሊ ፊ ማንጉዶ ተሞ ማኒዳት ጉሩን ደረሩት ጅሩ ጀደኒ ጅረን ገምራቲን ጫሳ ሞቱማ ሙደሙዳን ገረገንዳት ገዲቦን ኡመት ሳማ ፊ ደረራ ጅራቹ ይመቱ ቆንዳሊ ሞቱማ መቃንሳ ሻምበለ ጫናለው ጀዳሙ ቡልቻ ገንዳ ኢሉዋዩ ተውን ከሙደሜ ቆና ቡልቶታ ጉሩ ማለ ከፈልቺሳ ጅራ ጀደን ጉያ ቶኮ ዱራ ማንጉዶ ተባይና እንዲግደመ ታን ቶኮ ሳኒ ብሪ ኩመ ዲግደመ ከፈልቺሱ ይመን እንገደገልገል ጅራቶ ተገንዳ ኢሉዋዩ halkan መነሳኒቲ ኢትሴኑዳን ነመሰዲ ቡተኒ ፉዳኒ ደሙ ከይመን አንገዮና ባኪ ጌሰን ኢምቤከምኔ ጀደኒ ጅሩ ቆንዳሊ ሞቱማ ኩን ጫሳሌ ፊንጣልይ ፋኖ ከንታን ቀበቴ ሶቾውዳን ኡመተ ኦሮሞ ሂራር ሱረቲ ሆጀቻ ጅራቹ ይመተን ገንዶታ አከባቡ ድሬ ሀርቦ ደሶ ኢሉ ዋዮ ፊ በቾ ዋጂቱ ሶቾውዳን ሳሚቻ ፊ ደረራ ኡልፋታው መተነጋረት ራወታ ጅራቹ ይመቱ ነሞን የዱኑ ካንፈመኒ ጅሩ ከሩኩተሙ መዳንስ ጅራቹ ሂሙ ጅራቶኒ ትቡመከነ ገንዶታ ከሽሮ ፊ በርበሬቲ ብልብላርካ ደበለቴ ቀበኛ ደዳ ሳመኒ በውይመን ሰውበከናን ኡመኒ መነሳ ዲሴ ገረበሶናት በቀቹን ረኮ ነገኛ ኡልፋታ ኬስ ጅራ ጀደኒ ጅሩ ጎድኑ መሰላሌ አና ደገም ከሰቲ ኮንኮላታ ደደቢሰ ኡመታ ፊንፊኔ ራ ይመልቶታ ፈኤ ገረ ደብረ ማርቆስ ይመላ ቱሬረት ያሌላ ሂደቶኒ ቢቶቴ ሰቁደ ቶርብ በረኩም ለማ ፊዲግ ደሚ ሸራ ወተኒ ነሞኒ ሸንተሚ ጃ ኦልቡተመኒ ደበምሲፈሙን ደጋሜ ጅራ ታቴን ኩን ጎድነ ሰላሌ አና ደገም ኢዶ አሊ ዶሮ ጀደሙቲ ራወተሜ namni konkolaataa fe'umsaa oofaa ture bitootessa 17 ganama sa'aatii 2 walakkaarratti taateen kun akka raawwatame eeruun dhukaasni banamuu hordofee kallattii itti oofaa jiru jijjiiree haala ture hordofaa turuu ifoomsee jira. Konkolaachisaan fe'umsaa kun haalli ammaachuu yeroo argu konkolaataa isaa garagalchee magaalaa Fiichee galuu ibse. Daandii kanarra irra deddeebiin akka imalu kan hime namni kan biraa hojiidhaaf konkolaataa minibaasii konkolaachisaa yeroo turetti otoobisii fuuldura isaa turerratti dhukaasni banamuu arguu dubbate. Otoobisicha rukutanii dhaabsanii ergasii imaltoota reebaa konkolaataa irraa buusanii jira. Waraanni bilisummaa Oromootis dhimma kana qorachaa jiraachuu dubbata. Waraanni bilisummaa Oromoo ibsa gabaabaa karaa fuula Eksiin baaseen Salaaleen naannoo Fiicheetti namoota nagaa butu gabaasni nu qaqqabee jira erga jedhee qorachuutti jiraachuu ibse. Naannoo kibba Itoophiyaatti beelladoonni du'an 1400 gahanii jiru. Torban darbee galee naannicha zoonii 4tti beelladoonni du'an baay'inaan 1400 ga'uu qondaalonni naannichaa ibsanii jiru. Biiroon qonnaa naannoo kibba Itoophiyaa keessatti beelladoonni du'an 1400 ga'uu mirkaneessee jira. Godinicha keessatti ka argaman loowwan 6500 ta'an irratti mallattoon dhibee mul'atee jira. Weerarri dhukkuba beelladaa godina Gaamoorraa gara godina Goofaa, Oomoo Kibbaa fi Aleetti babal'atee jira jechuun baay'inaan loowwan miidhuu ibsee jira. Beelladoonni dhibee kana miidhaman qaama isaanii irratti mallattoolee akka ho'a qaamaa, ol ka'aa, dhiphina sirna argansuu fi qufaa, fedhiin nyaataa hir'achuu dabalatee mallattoolee biroo
agarsiisuu ibsamee jira. Dhukkubni beeladootaa kun hanga ammaatti qorannoon hin mirkanoofne jedhamee jira. Godina Gaamoo aanaa Garda Martaa keessatti guyyoota 5 darban keessatti loowwan 693 dhume. Dhibeen kun mallattoo ergaa agarsiisee dafee laaffisuun ajjeesaa jechuun jiraattonni miidiyaatti himanii jiru. Hoogganaa kutaa qonnaa aanaa Garda Martaa obbo Addisuu Hashee dhukkubni kun saffisaan akka daddarbu ibsanii jiran. Sababa qonnaan bultoonni naannichaa bakka tokko bakka biraatti sochii taasisaniin dhibeen kun gara zoonii Goofaatti babal'achuun loowwan 216 ajjeesee jedhan. Manni maree daldalaa Afrikaa kibbaa maqaa lammiilee Afrikaa kibbaa gara US imaluu barbaadan Imbasii Ameerikaa Pretoria jirutti dhiyeessee jira. Kunis adeemsa kanaaf tarkaanfii murteessaa ta'ee jira. Namoota 67 fi 42 marsariitii mana maree daldalaa Afrikaa kibbaa irratti galmaan keessaa irra caalaan isaanii maqaa maatii Afrikaanars yookiin maqaa Afrikaan Ingilizii qabu jedhu pireezidantiin dhaabbatichaa Diil Daayimond. And Swedish Archer artillery guns. Both of these are state-of-the-art howitzer systems, and both of them are fighting in Ukraine after being donated by the West. Odeessaa keenya alaa xumuraatiin Ukraine haleellaa diroonii Raashiyaa irratti gaggeessuu hordofee bulchiinsa Saratov magaalaa Angels keessatti Raashiyaan labsii yeroo muddamaa labsuu miidiyaaleen biyyatti gabaasan. Haleellaan diroonii Ukraine gaggeessite buufata humna qilleensaa guddicha magaalaa Angels keessatti argamu rukute. Buufata humna qilleensaa Raashiyaa kanatti sagaleen dhukaasaa fi ibiddi uumamuu hordofee jiraattonni naannicha gadhiisanii akka ba'an qondaalonni Raashiyaa ajajanii jiru. Bulchaa bulchiinsa Saratov kan ta'an Roman Busarjin Saratovii fi Angels har'a haleellaa diroonii cimaatu isaan mudatee jedhan. Sababa abiddi buufata humna qilleensaatti mudateef namoonni naannoo sana jiraatan akka bakka biraatti baqatan godhamaa jiraachuu siman. Kan gabaase BBCdha. Daawwattoota oduuwwan sa'aatii kanaaf qabannee kanneen turanii waan daawwattaniif galatooma.